keessa waan taddataateef kanan si leellisu ormaa kee taadha koo anaanan teessisu caaltaa hundarraa Maariyaam jedhee maqaa keen ol qaba haadha Amaanu'eel siif galatan qaba. Hunda keessa waan taddataateef kanan si leellisu ormaa kee taadha koo anaanan teessisu caaltaa hundarraa Maariyaam jedhee maqaa keen ol qaba haadha Amaanu'eel siif galatan qaba. Hunda keessa waan taddataateef kanan si leellisu ormaa kee taadha koo anaanan teessisu caaltaa hundarraa Maariyaam jedhee maqaa keen ol qaba haadha Amaanu'eel siif galatan qaba. Hunda keessa waan taddataateef kanan si leellisu ormaa kee taadha koo anaanan teessisu caaltaa hundarraa Maariyaam jedhee maqaa keen ol qaba haadha Amaanu'eel siif galatan qaba. Abbaa faadha keerraati kan dhaalatte mucummaadhaan Maariyaam Waaqaaf amanamte uumaa samiif lafaa garaa keetti baatte sanyii Addaam maraaf fayyinaa kan taate. Hunda keessa waan taddataateef kanan si leellisu ormaa kee taadha koo anaanan teessisu caaltaa hundarraa Maariyaam jedhee maqaa keen ol qaba haadha Amaanu'eel siif galatan qaba. Ayyaanni isaa durbee kan sirraa golboobee haadhummaan kee addaan naannoona dhibee kee akkamiin ibsu raajidha arjummaan kee bara koo hundumaan jajadhaa maqaa kee. Hunda keessa waan taddataateef kanan si leellisu ormaa kee taadha koo anaanan teessisu caaltaa hundarraa Maariyaam jedhee maqaa keen ol qaba haadha Amaanu'eel siif galatan qaba. Mallattoo fayyinaa naaf kan kennamte uumamtoota hundaa irraati adda taate Maariyaam jettee gammaddee lubbuun koo ayyaanni kee giiftii guutuu mana koo. Hunda keessa waan taddataateef kanan si leellisu ormaa kee taadha koo anaanan teessisu caaltaa hundarraa Maariyaam jedhee maqaa keen ol qaba haadha Amaanu'eel siif galatan qaba. Mallattoo fayyinaa naaf kan kennamte uumamtoota hundaa irraati adda taate Maariyaam jettee gammaddee lubbuun koo ayyaanni kee giiftii guutuu mana koo. Hunda keessa waan taddataateef kanan si leellisu ormaa kee taadha koo anaanan teessisu caaltaa hundarraa Maariyaam jedhee maqaa keen ol qaba haadha Amaanu'eel siif galatan qaba. Hunda keessa waan taddataateef kanan si leellisu ormaa kee taadha koo anaanan teessisu